Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawaasa kiyya qaqqaalii. Abu Mus'ab min Oromoo asli wa Oromoo min Abu Mus'ab. Alhamdulillah. Saba koo babbareedaa warqiidhaan. هكذا تدير العالم، تدار العالم، هكذا استراتيجية العالم، وهكذا ثقافة العالم، وهكذا مبدأ العالم، وهكذا تارك العالم. حللناها ورققناها وزبطناها وأعطينا لكم الحقيقة ما يجري في العالم. Waan jiru addunyaan nama cimaa, nama jabaa, nama musaqqaf, nama dandeettii qabu, nama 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 yaqra'u taarika isaa qara'u wajjin tarka sujuuda gootee jiraatti. Jayyidan kana beekuu qabdan. Waa baay'ee haqiiqaa hallalla. Waa baay'ee Iraan lolli torbaan tokkoof dhaabate. Maadaa yajrii taata xaawla xaawlaa jalatti maaltu deemaa jira? Ana aarif. Fooqa xaawlatti wanni takka hin jiru. Waan soba namaan shawwatan malee. Taata xaawla mi'a filmiya. Haakadaa akkanatti jiraatti addunyaan. Torbaan lamaaniif dhaabate wayita isiniin jedhamu xaawlaa jalattu maaltu deemaa jira jechuu jijjitan isinii hima kana. Dhibbarraa dhibba. FB'n irratti ugguran malee isinii hallala akka malee. Limaada hal Ameerikaan hadafa dhufteef haqqaqatteere mafiishee parsantii dhibbarraa takka. Dubbiin eessatti dhumata osoo rasaasan ta'in xaawulaa jalatti findhee xaawulaa gubbatti addunyaa baafna. Maadaa yajrii taata xaawulaa laa tadruuna anhaa. Hedduun keessan amma torbaan lamaaniin booda deebi'aa maalii maalii no intahaynaa min alqadiyya. Alamata Iiraan arganii jiran. Ani wayita kan isin hin jedhu. Wallaahi Iiraan raafidii, Iiraan maalii, Iiraan kanaanti. Mawduuni kanaa miti mawduu'a bakka deemamaa jiruttu jira. Sun fashalee jira. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Walaakin isin hedduun keessan laal du'aayin qofa akka waan finne laala akkanatti. Wallaahi la'aziim du'aayin qofti akka waan finne. Biyya Arabaa kulli arraabde Iiraan kulli 350,000,000 Araba kulli arraabde Ameerikaa arraabde argite Israa'elii arraabdee rasaaruka isiitiin tarka'uuna jetteen gadi jedhaa jetteen achii miti bakki Iiraan jiru. Gadi jechisiifte neetoo kulli neetoo kulli Iiraanitti hin deemnu jedhanii sodaatan. Haakadha intahat ilqadiyya satantahi ilqadiyya wanuhallilu nahnu. Jabaadhaa isiniin jedhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Amma ji'a tokkoffaa FB'n na ugguree waan jiruuf takaatika kiyyarra kootta. Uhalliluha akka idaaraan dubbii itti deemtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Naa jiraadhaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawaasa kiyya qaqqaalii. Abu Mus'ab min Oromoo asli wa Oromoo min Abu Mus'ab. Alhamdulillah. Saba koo babbareedaa warqiidhaan. هكذا تدير العالم، تدار العالم، هكذا استراتيجية العالم، وهكذا ثقافة العالم، وهكذا مبدأ العالم، وهكذا تارك العالم. حللناها ورققناها وزبطناها وأعطينا لكم الحقيقة ما يجري في العالم. Waan jiru addunyaan nama cimaa, nama jabaa, nama musaqqaf, nama dandeettii qabu, nama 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 yaqra'u taarika isaa qara'u wajjin tarka sujuuda gootee jiraatti. Jayyidan kana beekuu qabdan. Waa baay'ee haqiiqaa hallalla. Waa baay'ee Iraan lolli torbaan tokkoof dhaabate. Maadaa yajrii taata xaawla xaawlaa jalatti maaltu deemaa jira? Ana aarif. Fooqa xaawlatti wanni takka hin jiru. Waan soba namaan shawwatan malee. Taata xaawla mi'a filmiya. Haakadaa akkanatti jiraatti addunyaan. Torbaan lamaaniif dhaabate wayita isiniin jedhamu xaawlaa jalattu maaltu deemaa jira jechuu jijjitan isinii hima kana. Dhibbarraa dhibba. FB'n irratti ugguran malee isinii hallala akka malee. Limaada Hal Ameerikaan hadafa dhufteef haqqaqatteere mafish shay 100% takka. Dubbiin eessatti dhumata? Osoo rasaasan ta'in xaawulaa jalatti findhee xaawulaa gubbatti addunyaa baafna. ماذا يجري تحت الطاولة لا تدرون عنها. Hedduun keessan amma torbaan lamaaniin booda deebi'aa maali maali. No, انتهينا من القضية. Alamata Iiraan arganii jiran. Ani wayita kan isin hin jedhu, wallaahi Iiraan raafidii, Iiraan maali, Iiraan kanaanti mawduuni kanaa miti. Mawdu'a bakka deemamaa jiruttu jira. Sun fashalee jira, الحمد لله رب العالمين. ولكن isin hedduun keessan laal, du'aayin qofa akka waan finne laala akkanatti. والله العظيم du'aayin qofti akka waan finne. Biyya Arabaa kulli arraabde Iiraan kulli 350,000,000 Araba kulli arraabde, Ameerikaa arraabde, argite, Israa'elii arraabdee rasaaruka isiitiin tarka'uuna jetteen gadi jedhaa jetteen. Achii miti bakki Iiraan jiru. Gadi jechisiifte neetoo kulli, neetoo kulli Iiraan ittiin deemnu jedhanii sodaatan. هكذا انتهت القضية، ستنتهي القضية ونحلل نحن. Jabaadhaa isiniin jedhaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma ji'a tokkoffaa FB'n na ugguree waan jiruuf takaatika kiyyarra kootta. أحللها akka idaaraan dubbii itti deemtu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naa jiraadhaa. Si galee. So jarri amma maal gartee maal investigate godhu jiran, maal jechaa jiran? Jarri ummanni keenya gartee wanni isaan jechaa jiran, ummanni keenya caljaa usaa mana tattaa'u osoo hin jaaniiti, hoogganoonni isaanii mana tattaa nuutu gartee lolaa jaanii, gartee pirezidaantii jettamu, ministeera jettamu, maarri jettamu, osoon tokko manatti nafin si galee ka'anii deemaa jiran, kara dirree lolaa deemaa jiranii jechuudha. Ayi, osoon goonni keenya biyya dirree deemu, bismillaahi, mana teenyee isin eeguun nurraa hisqaani janiiti ummanni waliin hidhate, dhala hin jenne, dhiira hin jenne, dullacha hin jenne, dullatti hin jenne, bu'uuraalee misooma isaanii eeggachuu jiranii jechuudha. San gubbarraan dargaggoota 14,000,000tu lola kanaaf qophaa'ee gartee dachii hidhatee qophaa'ee eegu jira siin jedhan. Hoggisii himan. Ajaa'iba rabbiitii bara dubbiin. Ajaa'iba rabbiitii bara. So gootummaan ummataa addunyaa guutuu ajaa'ibsiiftee jechuudha. San gubbarraan Kim Joon yoonii fi akkana xiqqesh takka North Korea ni beektanii, namicha mucaa Kim Juun yooniif akka xiqqesh takka Iraan irraa qeensi cabe, misaa'ila tokko qofaaniin Israa'el isin jala yaatan tana samitti waaqatti garagalchee isin garsiisee jechaa ni jira. Garuu waan addunyaa ajaa'ibsiise takkaa jira. Maali jennaan, akkana rakkachaa, akkanatti itti dhaadatamaa, lafarraa isin hayna jechaa, kaartarraa isin balleessina jedhanii sa'aa kennaniif, biyya takka haga ammaa gargaarsa hin gaafanne siin jedhan. Iraan biyya takka gargaarsa hin gaafanne. Kun ajaa'iba sitti hin ta'u? Eh? Biyya takka koottaa, no problem. Hay. Amma maal jechaa jiran? Sukrii yaa namicha nani jarjarri gartee waa jara gartee zaachaadhaan danda'anii mitiiti. Nurraa gaddaappu jechaa ni jiran. Lolli yoo dheerate eenyu fayyada? Akkuma duraan jenne Iraan fayyada. Ameerikaan lola kana injifannoon xumuruu barbaada. Maaliif? Hujimoonii yookaan gartee maqaa isaa san eeggachuu barbaada jechuudha. Maqaa isaa san eeggachuu barbaada jechuudha. Maqaa isaa eeggachuudhaaf osooma waan lafa kaan kana fudhatanii fi Ameerikaan hudduu albaatee harkatte ililiidha jechuu isaaf. Lola kanaa booda osoo kadhatanillee lolatti hin deebi'u ganaa Iraanii wajji. Afaan hin sodaachisuu malee. Kana ni fudhatanii fi maal fudhatan gaa? Kana fudhatannaan injifataman jechuudha. Hulaa Hormuuz toora san hin bahina, Yuraaniyeem kenna, Nikuleera hin qabaadhu jii mallatteessi, maarree mallatteessi, mitirqishoo mallatteessi. Hay tana osoo taate durumaanuu mallatteessanii biraa yaani. Tana osoo taate durumaanuu mallatteessanii biraa yaani. Maal maaliif lubbuun namaa dilli kun ba'uun barbaachise? Maaliif qabeenyi dilli kun barbadaa'uun barbaachise? Si galee? So namni gartee nama tuffatu akkanumatti gartee waan wantiidhaa godha. Har'a dhiiraa wajji wal qabde jechuudha. Dhiiraa wajji wal qabde. San gubbarraan huutiin abbaan mucaa ibbira kaayee qamaa jedhan beektaa huutiin tun abbaan mucaa ibbira kaayee qamaatii tana lashu godha. Huggii sa'aatiin dha'uu sun geesse mucaadhaanii bakkaan tuqu qofan agarsiisi jedhan. Israa'el fuula ol deebisi. Mucaan abbaas tuqi jaani giriinii kana huggii tuqe siin jaan arrafaa dachiin hin hafne jedhan. Israa'el keessatti dachiin hin hafne dachiitti sossoosu jiranii jechuudha. Ummanni duraan harkarra qaqqabu jira. Walaa Su'uudii jettamoo, walaa Bahareen jettamoo, walaa Omaan jettamoo, walaa maal jettamoo harkarra qaqqabu jiranii jechuudha. Amma harkarra qaqqabuun sun haftee jirti. Su'uudii fa'aa eda kaanii sirritti. Maaliif naan biyya tee keessaa namni dhufee na weerarinii biyya tee keessaa qilleensa kee cufadhuuti biyya tiyya keessaa bahaa jiini janiiti Iraan kadhattee dadhabdee jechuudha. Si galee daranuu ifiifuu dirree xayyaaraa tan duraan Ameerikaan kennin hunda kenniteefi jechuudha tuffiidhaaf. So edakkatti irra deemaa bulte jechuudha Iraan. Suudirra. Arra gartee maalii fi maal dildilaa fi kana kana duraa caccabsanii isiinis Israa'el dhufteetu waliin laayixee kuttee jechuudha. Waliin laayixee. Jarri very smart. Iraan dura deemtee waan balleessitu. Waan isaan balleessan tana hunda liistii qabatteeti dura UN itti ergite jechuudha. Har'a waan akkanaa narraa godhan, har'a waan akkanaa godhan, har'a waan akkanaa godhan ani kafalachuun qabaa jettee liistii ergite jechuudha. Ragaa orjinaalaan bifatteeti koppii warra UN itti ergite jechuudha. Kun ammoo balxaaxxeen akkanaan godhuu deema, maaliin godhuu deema, mixirqishu nama Ameerikaa guddoo tana salphise. Laala amma dura waan takkaan isinii dubbadhe hoogganaan hangam takka akka murteessaa ta'e waan kanas waan kana waan laaftutti ilaalina. Hoogganaan biyya takkaa biyyi takka humna qabaattee dhiiftee miti. Hoogganaan hangam takka akka barbaachisaa ta'e. Si galee. Hoogganaan hangam takka akka barbaachisaa ta'e Ameerikaa irratti haa isinii galtu. Ameerikaa teknooloojiin, maallaqaan, qabeenyaan, meeshaalee lolaatiin, bu'uuraan waa hundaan nyaataan, medesinii, waa addunyaa waan ilma namaatiif jireenya ilma namaatiif barbaachisu hundaaniif dandeesse har'a waan gowwaan tokko hoogganuuf jecha waan gootuu fi waan dhiiftu wallaalte jechuu biyyatti. Biyya amata 45 oliif seekshinirra taa'eetu biyya addunyaa guddoo lama sanuu osoo hin takka hin ta'in. Si galee halkanii guyyaa akkana wir godhu jira jechuudha. Hooggansi hangam takka akka murteessaa ta'e asirratti isinii galu qaba jechuudha. Hooggansi hangam takka akka murteessaa ta'e asirratti isinii galu qaba jechuudha. Kanaafuu tanaaf namni hoogganaa hoolaa 100 kan leenci tokko hoogganuutu leenca 100 kan hoolaan tokko hoogganu moohataa namni je'ee gartee mammaa isaa wanni Oromoon lafa keesseef tanaafii jechuudha. So lolli imma cimee itti fufee jira. Lolli kun ni dhaabbata hin dhaabbatu. Iraan harka ni kenniti abadan dhumnee banna malee harka hin kennitu hin kenninu jettee jirti. Summii sanuu yoo isinit darbanuu jedhanii gaafatan summiin nuti inni qabnaa jechaa jirti. So ganaa summii eega qabaatte biyya nikuleera hidhattee maaltu waa godhuu danda'a? Biyya nikuleera hidhattee maaltu waa godhuu danda'a? San gubbarraan gartee uummanni isii tokkummaa wajji ka'e. Uummanni Ameerikaa mootummaa wajjin jiruu jechuudha. Tiraamp osoo ifii deemee dha'ee kophaa isaa kan Israa'el bira hin jirre deemee dha'ee uummanni Ameerikaa ni deeggara. Uummanni Ameerikaa waan Yahudaan keessa jirtu hin deeggaru. Isin waan jara kana fa'aa uummanni Ameerikaa wajji jiru waan Ameerikaan deeggartu isiniif fakkaate. Ameerikaan hin deeggartu jara kana warroottan siyaasarra jiruutu jara kana jala uri'a malee uummanni jara kana harkaan fedhu. Baayibila irra beekan sheeyxaanummaa isaanii, kaa'inummaa isaanii, sharrii isaan qaban hundaa'u akkuma quraanaan nuti adda nuu baasan baayibilaan jaruma kana qara'a namni hundi. Namni miilaan lafarra ejjatu jaruma kana qara'a. Bara amantii kophaa qabanii bara. Jarri kun amantii yoo bartan nuti itti amannu tana waan nuti haasofnu kana dila kana haasofnu isaan waan haasofan kopha qaban. Amantii isaanii san yoon an amma dhaqeettiin amana jee an ta'uu hin danda'u. Nan nan naqan. Sigale. Amma bara namni tokko musliimaa seenuu danda'a, kiristaanaa seenuu danda'a. Garuu tasaanii tana nam tokko seenuu hin danda'u jechuudha. Isaanuma malee. Amantii akkasii kophaa qabanii kan hunda baay'ibila irra beekan akkuma nuti quraan irra beeknutti. Sigalee. Uummata sharrii qabu, uummata gartee kaa'inummaan isaanii addunyaa balleessitu ta'uu uummanni guutuu waan beekuuf jecha hin deeggaran. Nam tokko kan isaan deeggaru hin jiru. Akka waan uummanni Ameerikaa afaan isaan deeggaru, akka waan uummanni Ameerikaa afaan isaanii hojii jirutti uummanni keenya yaadaa jechuudha. So saniifuu uummanni keenya hayaa waa'ee kanarraa yaadduu jirtanillee tasgabbaa waa takka wanni dhufaa hin jirtu. Anuma kana amanaa isin. Waa takka Iraan laal hangan takka itti fidan. Sigalee. Hangan takka itti fidan. Maaliif? Jarri jara duraanuu jiruu jibbee jiru jechuudha. Jara ifiifuu badee balleessuu barbaadu jechuudha. Seenaa dalaynee biyya biyya tanarraa yaanaa jechaa jiranii. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya warra jee murteeffate jechuudha. So nama akkana murteeffatee namni mataa qabutti deema jettee hin yaaddu jechuudha. Maaliif jarri jiru fedha. Jarri jiru fedha. Amma kun maraataan nagumaa farshoo ofirra dabarseetuma miidiyaa ifii tolfate kanarra waa katabaa oola malee Ameerikaa tana keessa limiitii hangatti deemtuu jira. Achii booda pirezidaantiin waan feete taatu gurra qabanii aangoo irraa si fuudhan. Hanjamaan hin jirtu jechuudha. Itti dhiisan. Rabbiin bar warra dilii dalagu kana itti dhiifna jaa bara haga isaan sirritti azaaba kana haqa godhatanitti. Ameerikaanis akkasi. Geengoo sii keeysee itti si dhiifti. Hoggii ati bakka dabruu hin qabne san dhayxe qabsi gootii jechuudha. Kan ammatti saraaranii itti dhiisu jira waan inni balleessu jiru qabeenya inni Ameerikaa kan inni balleessu jiru meeshaalee Ameerikaa kan inni an pirezidaantii jeetti taphachiisu jiru walaa isaa walaa caasaa isaatii takka takkaan lafa kaa'uufii jiranii jechuudha. Takka takkaan lafa kaa'uufii jiranii jechuudha. Kongiresiin, seneetaroonni, bakka bu'oonni uummataa, uummanni Ameerikaa, looyeroonni, abukaattoon maal maal kunis sii galee takka takkaan lafa kaa'aafii jiranii jechuudha. Sii galee. عادي لو يومك مو بتمام بس نسكافيه صار في كبسولة الأيام اللي تحتاج تهونها وتضحك حتى لو يومك ثقيل حتى بالأوقات الصعبة كبسولات نسكافيه تفهم مع نسكافيه خليك مكمل. So saniifuu haga deemuu qabaa jechuu malee biyya ifumaaf akka fedhe godhuu hin danda'u. Fagaattuma wanni inni qabu summii san darba. Natti summii darbee dhiisee namni namummaa dhuma malee wanni dhufaa hin jirtu yoo darbeessa. Garuu yoo darbe isaaniif irra baddu. Keessattuu biyya rabbii jibbetan isaan ni tajaajilla jedhanii itti aansaniif baddu. Garuu isaanumaaf jecha rabbiin hin darbisiisin. Darbinaanis jarrirra hin kaayyanne meeshaa isaanii si himeetiin jira. Dachii takka qofaa gatafeen siin jee meeshaa Iraanirraa. Jachii jaha keessa gadoo dabarsaniiti ta torbaffarra taa'u jiraan jee bakka qaaruun jiru san jira meeshaan Iraan namni itti dhaqqabuu danda'u hin jiru. Qaaruun rabbi dachii baqayseen san gartee amma namni gariin qaaruunummaan nutti ol ba'aa jechaa jiran si galee achi keessa deeme. So bakka san jiraa jechuudha. Saniifuu wanni takka tan isaan itti fiduu danda'an hangan takka hin jirtu. Bar waa hunda laallee garraami sammuu rabbi wanni nurra kaa'eef wayii hin xiinxaluufi bara. Nama tokko bara uggii lip wali jee eenyu kamuu bar butinsa inni lafaa butu irra beekta bara. Butinsa inni lafaa butu irra beekta. So namni tokko maasuggii moohame. Waan beektuun dhaadannoo heddummeessa arraba baay'isa sii galee. Batatatatatata akka amma Tiraamp godhatu kana bada maarree, bada mitirkishoo, bada maalliyyoo, bada mitirkishoo akkana godhataa jechuudha. Amma Iraan deebi'uu kennuuf dhiifte maraataa deebiin kenninu jette sii galee. Nama silaa hospitaala geessuu qabanii nama silaa mana yaalaa taa'uu qabuutu biiroo keessa taa'aa jetti. Anuu tak anuu niin gadde biyya tiyya biyyaan an lammummaa isii qabu nama akkanaatiin bultiyyee takkaa yaadee hin beeku si gale. Nama totorra'aa gartee gatii hin qabne kan kanaatiin bultiyyee takkaa yaadee hin beeku jechuudha. Si gale. Saniifuu har'a lolli akkuma itti fufee jira. Amma pirezidaantiin isaanii Iraan hundinuu dargaggoota miliyoona 14n qophaawaa anaa isin dura deemaa naa karaa gartee dirree lolaa isin dura deema jeeni kaabineen isaanii hundi ummataaf kallattii keessee jirti. Ifiifis kallattii san keessaa kan akka goda dhokattee hin deemne ummata dura deema. Wareegamuudhaaf tokko tokkoon biyya isaaniitiif Iraaniif duuna jedhanii if qopheessanii jiranii. Egaa nutiis du'aayii godhaame rabbi hoogganoota gartee akkana rabbi namaa nu haa kennu. Amma nama akka taayyee sanfaa warra if kennu ni qabna nutiis alhamdulillah. Garuu tokko tokko tahanii osoo guutuun isaanii akkas ta'anii baay'ee gaariidha. Gartee Tanaaf gartee warroottan keessaan nu dubbisanis sheekh akkamii biitti teessan girgirii kaa'uu deemti maal kaa'uu deemti jette namni keenya hedduu yaaddoo jira si galee. Waa takka hin yaadina. Lolli silaa'u takkaa baduu takkaa balleessu si galee. Dhiirti dhiirti waan takka lolaa gaala qalanii dhiiga lagatan jedhanii misa lolaafis saaqatanii huccuun narraa banamee dhaabbuniin tolfadhaa maarree maarreen hin jiru si galee qullallee taatuttumaan fiigdee lafaan dha'uu takkaa lafaan si dha'uudha jechuudha. Soo saniifuu jarri wali qophaa'u jirani garuu amma nu biraa gaa salaata zuhriitiin isiniin jee kana boodatti imma Tiraampi maal godhuu ta'a mee maal godhuu ta'a jettanii yoo na gaafattan sheekh ati akka keetiin maal godhuu ta'a yoo jettan maal jammani beekta achi deemee achi deemee hoggi sa'aan dhiyaatte Iraanii wajji ka gaaritti haasofne bakka Iraan waywaattee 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 harka kennitee nu dhiisi jetteetiin guyyaan gana kenneef ammaas jechuu ta'a asii gala. Guyyaan gana kenneef jechuu ta'a. Maaliif dheengadda akkumaan isinii hime paayileta fuuna jedhaniiti beekaa maqaa paayiletaatiin kan paayiletiin Ameerikaadhaa biyya birootti kufee jiru isaan bakka yuraaniyeem akka jirutti wali qabamanii xayyaara meeqaan xayyaara afur moo shan guutanii bakka san dhaqanii jechuun waraana xixiqqoo godhan. Achitti jara arkan. Already jarri wal seenee wal arkee jira jechuudha. Humna walii arkee jira jechuudha. Si galee. Nama waliin arkiniin nama rakkisa malee jarri wal arkanii jiranii jechuudha. Si gala. Saniifuu Iraanis waan taate Ameerikaan gartee jirti. Ichi as jechaateetu Chaayinaadhaan raadaara keetii mi'a akkana na godhe jee boo'u ture jechuu Tiraamp si gale. Sani egaa jarrinis waan barbaaddeen si bira jira Raashaan jette ammanumaatu oduun takka takka wanni jechaa jirtu. At Kalyan Jewelers, get up to 50% off on making charges. Conditions apply. So wanni amma jira maali yoo kan jettan taate wanni jira injifannoo deemaa jira. Injifannoon deemtu ta maalii? Haye boolola mo'achaa jirra. Nuti deeggartoonni Iraanis mo'aa jirra. Kunis mo'aa jirtanii mo'amaa jirtan. Har'a immoo Israa'eloota Oro Itoophiyaa tokko tokkoon harka kaduru nikuleera darbamuu deema jee namaa arrabsuu eegale tokko nikuleerri darbamuus hin jiru. Tiraampi qabattanii wanni isin fiduu dandeessan tokko hin jiru si galee Tiraampi imma yaada isinii jijjiiruu ta'a. Yaada isinii jijjiireeti. Oh my God, we talk very nice. Yaa barsiisaa. They are beautiful people. Isra Iran beautiful people. Hedduu wajji haasofne uummata bibbireedoodha. Wajji haasofne jirra jaa boodarra hogii dubbiin deemtee deemtee achi geesse. Saniifuu amma wanni takka takka wanni gabbabaa jiru yoo Kan Ameerikaan Iraan nikuleeraan dho'itu taate Raashiyaallee nutillee Yukureen ni dho'ina jechaa jirti. Sii gala. Dubbiin wal xaxaadha bara jara keenya. Dubbiin addunyaa tanaa addunyaan qorii takka irraa nyaatti hin jenne. San gubbarra ammaas yoo isaan dhawan ganaa heera nikuleera biitti qabduun fayyadamtu jettee mallatteessite san namni dura cabse Ameerikaadha. Chaayina illeen Taayiwaan dhoyitee fudhachuu dandeessi jechuun nikuleera. Taruma takka nikuleeratti ija darbitee dhukkee gootee fudhachuu dandeessi jechuudha. No problem. Si galee. Wanni isii yaaddoyituuf hin jirtu. Sun sani amma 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 gaa isin hin yaaddeen aboo waa takka hin yaadina waa takka waa takka wanni dhufaa hin jirtu. Yoo du'anis maal taata jarri shahiideedha biyya isaaniirra dhumanii garuu isaanii galaafataniituma galaafataman malee kophaan galaafataman walaa su'uudii walaa gartee beera sunnii kana takka walumaan kutti malee kana dhiisanii yaa'anii abshir ja'a sigalee kana dhiisanii kana dhiisanii yaa'an jettanii yaadina sigala sosaniifuu amma waliin laalla. Har'a hanganumaan abdeet isin godha jeetiin ol dhufe. Sa'aatii itti aantu silaa'u walitti dadachaana. Kanuma koppiliinkii walii godha, sheer sheer walii godhaadha. Wanni gartee amma sa'aatii meeqa gaaba amma? Ee amma amma kun olaa salaanni zuhurii matarra gahe reefurra illee amma gahe. Asrii sa'aatii meeqa amma gana nu biraa sa'aatii guyyaarraa sa'a 7 fi daqiiqaa 40 fi ana akka inni jirutti sa'a 8 matarratti jaha sa'a 8 jechuun galgala irraa sa'a 2 akka Itoophiyaatti. Okay. 2 3 4 5 6 7 8 sa'a 7 hafe jechuun biraa akkasi akkasi gaa'e. Sa'a 7 hafe wanni inni jechaa jiru irratti sa'a 7 hafe na fakkaatti. Sa'a 7 hafe sa'a torban tanatti gaa waan inni fidu ni eeyna. Garuu an akka yaada kiyyaa yoo na gaafattan osoo lolli kunuun eegalamin isin hima yaada jijjiiruu ta'a. Yaada jijjiiruu ta'a. Wanni takka ta dhuftu hin jirtu. Wanni takka tan inni fiduu danda'u hin jirtu. Tan inni fiduu qophaa'e illee hin jirtu. Ni kijiba malee. Ni kijiba malee tan inni fiduu qophaa'e illee hin jirtu.